Laa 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 laa. Namaan jaaladhu. Ittoo khalaas isin nagabnaa. Ishiin ajjeesaan kee. Mana kiyya keessatti jira siin jaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota Yasmiin Tub. Har'aan tanaa anaa fi mukaan piraankii namarratti dalaguu deemna. Mucaan dhufee diraama dalagachuu deema. An piraankiin irratti dalaguu deema yaani na jaalattaa na janaajjanu turtee leesh ammaan tana na dhiiftee nama biroo narra janaajjanta leesh jaalaltoo olii qabnu tanaa jeetitti rifachiisa. Naafi mukaanosis walumaa jala jirraa beektaa. Naafi siif yaada naafi siif yaada kana fide jechuudha. Anaaf fide. Waliin finne haa. Dhuma na Siif jalaa. mari'adhee siif mari'adhee. Mari'adhee ni mana siif fide Ah, jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ribbeeti. Hordoftoota fi kabajamtoota Yaasmiin Tub Ribbeeti kanti. Akka nagee qabdanii fi qabdanii subscribe 2000 guuttanii feertan garuu monetization baanan banamuu dide akka banamuuf godhaa subscribe godhaaf likes godhaaf. Saniifuu kaanus kana laa warri viidiyoo kana ilaaltan hundinuu. Dhiisin jiru kalaas dhiisee irraa ooleetiin jira kalaas ayyee. Almuhiim ayyee biraankiin kun isin himtee jirti mucaa tokko dhufuu deema. YouTube irratti tarra takka moo lama sadii kana arguun dhabdanii isaan lamee wal beekan jechuudha anaaf innillee wal beekna. Diraamaan dalagaddaa YouTube innis YouTube qaba diraamaa dalagaddaa isin biratti jee dhufuu deema. Tana sana hedduutu yaadnee dhufeef sheetaantittiin achi keenya kaameraa jabeessineeti. Akkasitti ogguun dhufee waan jettuun siif beekaan sirmatti si qabudha. Aywa. Saniifuu kee kaameraa dhokfadhu irratti. Yaratama. Fi kaameraa dhokoysu. Kunoo daawwattoota keenya akkuma agartanii kunoo dhokoysinee jira maafi mul'achuu. Dhufa dhiyaate. Ammaan tana. Akkasuma mukaanus. Waan nan kofalchisnee waa jira naan kun nama na kofalchiisaa Maal? Mucaa nama maqaa balleessiteet baanis akkas hojiitti qabamee. Naaf qabdaate aduma ee beekta malee waan biroo wayii jetta. Ee qofaan jaa. Ee Ee bilee. Goote. Ee jira jettu mana jette anni jira jenne an duuf hin deema lubbuu Isaa maqaa xiraasi bulchaan jaabsu. Eeywa akkas fayyada. Dhufee? Deefi kaafee durumaa ta'e. Mucaan nama kana kan deebi. Daawwattoota keenya dhufee jira. Fidee moona. Oo sana keenya dhufee? Assalamu alaikum mukaan. Alaikum salaam. Akkam? Nagayaan? Fayyaadha. Jirta? Akkamiti? Nagayaan. Akkamiree? Nagayaan. Baddee qaba. Maal jira wallahi isa baddeeti. Waan jira waan sitti hin galan. Isumaaf badde wallahi. Akkamiree? Nagaya wallahi. Kottu kottu kottu. Isaan heetu nagee. Deem qofa uffadhu booda dubbista ammoodha. Qofa deem uffadhaa. Tama? Fayyaadha. Fayyaa. Alhamdulillah wallahi. Akkamiree isin? Nagaya qabna wallahi. Sadii yoo tana qaqqaalaa hojjette maal taate yoo? Qofaan uffisaaf yabsa kaanusiif. Sababni jirta fayyaadha jee. Ati akkamii nagee fayyaadha? Wallahi fayya haa. Nagee jirtu. Kun osumaan jira haa wayi. Wayi namallee wanneet taare siin jaaladha maarree jetteetuma nama qoobdee lafa keessa. Maali ati kijibni dilli? Naas janaa janaa nama biroo na gubbaan janaa januu maali si godhe yoo? Guutuu waliin tun. Jaalala obbolummaa akkamsa? Obbolummaa kaa obbolummaa obbolummaa waliin jaalatu. Jaalala obbolummaatiif gati giseen hojii haasawtu giseen na jala jirtu jaalala obbolummaa jettee na jala jirta. Ani giseen si dubbisudha akkamii nagaa fayyaa kana kana malee maaliin si hojii Hayyee sin jaaladha takkanaan hin jenneeti. Jaalala. Ee jaalala na jaalatta gaa'ee. Jaalaltii ilmi namaa hedduu jira. Gisee meeqa hojii gabbaanee diraamaa galeenee. Eha Maal? Inni kun si amma na gubbaa dhalaa meeqa janaa jennu jira. Isa miirmoo. Ee Leesh hin maal? dhageenye ganaaf inni guyyaa meeqa an giseen si biraa achi deemee haasa'u isaan siin jaaladha maal naan jaa jeessatti himuun turre. Ayoo. Haal. Jaalaltiin jirti. Obbolummaa takka hin qabaaf malee jaalala. Jaalala obbolummaa ta'an qaba obboleessa kiyya siin jaaladhaa naanis lubbuu si baasattee waa hunda. Jaalala jaaladhuun hin qaban. Jaalala obbolummaa wajjin jira. Wajjin si wajjin haasoo wajjin taphadha. Hayyee fiddee kun ammaan tana hayyee. Wal gargaara. Duuba maali gaa obbolummaa jechuun akkasuma. Obbolummaa maali ammaan tana na hijibsiisuudha nan jaalanne jechuudhaati. Akkam nan jaalatin? Obboleettiitii akka obboleettiitii. Leesh maal anatti nimirree duraanati. Akka obboleettiitii jetti namni tokko jaalala akkamitti Si jaaladhu jettee hangaan lubbuu si baastu akka maanaa eedereeti. Hanga isin lubbuu si baastu maa jala jantaree? Aywa. Jana jenni wajjuma haasoo jirra obboleettiitii. Dubaree akkamiree? Haasawaa namni hojii haasawaa wal jaalata. Duba dhalaan maqaa namaa buusti kaatee lafumarraa. Ani tun guyyaa meeqaan ifirra irraas takka dhugaa naa himii siin jaaladhaa lubbuu tanaan si dhabaan jeen. Maa isin jira? Inni akkam osoo nan jiru ifirra irraas ta'e siin jaaladhaa lubbuu si baasanii isaanii siin fuudhaa naan jechuu ture. Safaatu jirti isa moo akkamii? Safaaxaa miti. Akkamii haaduu? Hayi safaaxaa maali haa ta'u? Namni hojii haasawaa dirqama jaalata wanni hundinuu. Hojjaasoo kaayaanii. Ammaan tana. Jaalattee dila kana si jaalattu hojjaasoo hin qabdu ree. Lakkii haasawaa namni walii bilbilaa na bilbiltiittiin bilbila hojii haasawaa haajaa dhimma si waan adda addaa hedduu jira miti. Bas hojii haasawaa. Laakiin hangama jaalalaa achi maqee hin beeku. Silaati amma tana nan jaalattu jechuudha. Kijibaa dillii hojii haasawaa san jechuudha. Sababuun jaalala si gaafadhee na gaafattee. Ammati ani kijiba jechuudha. Keetumaa kijiba fuudhee sirriitti darba jechuudha. Maala? Umma kaanu sayyana kijibdi. Makaanus dhugaa lasaa isin isin jirtu. Ani kaanatti himte kaayee qubaan qaba. Akkam si jaalatti? Jiraan na jaalachuu jira jettee. Ayi Samiirumaa si jaalata innaan ee waa isaan na jaalate isaa wajjin haasa'u jira. Amma mataa nan dhukkubsin. Waa uummata qofa natti himi. Na jaalatta moo nan jaalattu? Maali sababni? Yoo na jaalachuu baatte an keetiin ni fajjeessa. Laa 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 makaanus maal ibsu jirti? Shayxaana fajjeessu. Laa ani dandoree leeshinni hanjimaa godha maal kana? Jaalala isin jaalanne obboleettiiti. Jaalala yoomii. Sin jaalanne akkam sin jaalanne naan jette sa? Hojii haasawaa inni xayyiba haasawaa misa wanni kun. Leesh naa maal naan hin jiin sababni naan hin jiin. Yoom na gaafattee siin jaaladhaa namni jaalala. Achiin na gaafate, anas Namaan jaalladha. jaaladhuun qaba laa. Akkas hin taane. Amma tana xiqqaatti maal na cabsuu feete akkanatti? Laa obboleettiiti. Intala dhalaatiin obboleetoo jira laftee qalbii dhalaa. Maali maal qalbii na cabsaa? Dura na Nama gaafattee. nagayaatii fi si taa'ee shakkana namatti taphattaa. Laa namni ni jira miti haalli takka ni jira akkana Samiir akkamii nagaa fayyaa achiin booda haasawni biraan jiru. Waan adda addaa yoo gartee fayyaa osoo hin taate nu dura jirti mi. Ati amma tana amma akkam akkaan akkamiif godhu feete mee natti himi. Mucaan namaa moo jirti ammaan tana reeti. Waan Maaliif tokko waliin dubbadhaan jeenyu. akka isin si jaalattu hin beekaara dhugaa natis wal jaalattanii see malee mushi si qofaa si jaalatan seene. Laa boo tiimi gaasa akkamii yoomii hojii haasawaa akka obbolummaatti namni hojii haasawaa hojii taphatu hojii qofala. Khalaas tayyib ree jaalattii akkanatti namatti deebisa nama hojii. Jee maaliif jenne jaa katabbii hunda naa barreessa waa hunda naa barreessa onnee lubbii hunda naa hanna. Abadan abadan kaamus. Qalbii kee natti nan cabsinii natti himii gizeedhaanii osoo inni lubbuu siin baafne osoo inni yaani waa tokko hin taane natti himii jeetii itti hime kunis sisi bira taa'ee sitti jira namni beekta amma kaanus. Duuba reera irratti Kaamus haasawaa himee. jirti mucoota. Ayiwaa namni farda haasawa. Galle gaantu namni tokko hojii taphatee hojii qofaleef akkana taanaa wal baruun nama wajjinuu wal hin baruu haa. Akka malee Laa laa hojii bara. obbolummaa takkaan si qaba obboleettii dhugaa. Obboleettummaa yaa Allah sin jaaladhaa Tayyib yoom jette. naan jettu sin jaaladhaa. Ayi jaalala FB naa qabda jechuudha. Jaalallee fi beekam. Jaalaluma FB Hojii jechuudha haasoo namni ni akkamitti WhatsApp obboleessa kee fi imoodhaan hojii haasoo yaani jaalala dhugaa Na jechuudha. gaafattee na gaafattee. Ati nan gaafanne Maal jee? sin jaaladhattee sin dura jaalala sanattuu na dhaqee miti. Ani moo waa Eessi, ee. Yaa akhi akkamii nagayaa namni hojii haasawaa fayyaa kana. Kana malee walumaa kaanus wanta kan hin jiru. Amma ati mataa maal dhukkubsuuf feete billaa aleek maali mee? Samee natti himattee samii akkanaa siin jaaladhaa waan akka akkanaa akkam waan hin taane. Ani bar wal jaalannaa Samiirni beektaa minaan jette. Ani namni hojii haasawaa akkamii wal jaalata? Wal jaalannaa bas friendii kiyyaa naan jennaan hayyeeta maan gaa'ee Umma kaanus amma tana mee narraatti dubbadhu haa billaa aleek. Maaliin jaalatu dirqiidhaan Jaalala jaaladhu jaaladhu. mee ayya maana qabsiisa? Maana qabsiisa? Maal jedhe sin himin? Lees jaalala qabsiista yoo jaalachuu hin deemne. Hojjumaa hin haasawaa. Wajjin maa haasoo taree duba yoo. Hojjumaanuu khalaas akkas taatu nama tokko wajjin wajjin haasawaa Naa namni. nama tokko wajjin haasoo sun ta'e kaayee friendii qabaatte friendii qabdaa isii wajjin maantu si haasofsiise. Tayyib haasawaa moo haasawaa wajjin haasawaa namni akkami nagayaa fayyaa Haasawaa kana haajaa qaba. adda addaa jira. Namni haasoo haasoo Obboleeyyan hin qabdu ati maali obboleessa dhiiraa hin qabdu ati. Laa bara haasoo jaalannaa hojii haasee jechuun jirti. Laa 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 haasawni jaalalaa jedhama ijoollee dhiiran saahiba Yaasin hedduu jira. Ni haasawitaan ni taphattaan keef beekame taa'u akkanatti. Malee haasoo jaalalaa Haasawaa jaalalaa takka kun hojii haasawuu hin qabu. Haasawaa jaalalaa godhama. Akkamitti jaalala haasawaa namni hojii haasee yaa Ammaan natti tana wal naqanii faama mucaa kun diraama natti dalagachuu naqanii. dhufe yeroo isaatti sitti hin gubini. Hojii haasoftanii mi wal faamaa gaa waa hojii haasoftan isinii fi rabbiin ragaa ba'an isin dura ragaa ba'uu hin danda'u yalla dafaa wal faamaa. Ammaan tanayyee hallii takka dhaa godhu. Yaaduu yaa. Yaaduu keefitti. Ani si malee jiraachuu hin danda'u gaa. Kunis baasa. Ana malee jiraachuu Si malee jiraachuu hin danda'u. Kaanuun akka takka jingaa mucaan. Sin jaalanne jaaree eeyyee kam goona. Inni kam si jaalanna jaalala fi biraa qaba amma haala sun irraa dhorke haa Sayoon hojii haasawaan akkamii nagayaa fayyaa tana qoftiidha. Ati hin beektu akka inni hojii haasawaa hojii haasawaa waan inni naan jeefi waan kana hunda sitti himuun turre. Kaanuun gaafaan si warra dhufu sana mee maaliin jechu ture bakka tana dhufee maaliin godhu ture yaasiin gisee dhufu hojjeta wanni hojii kofalla. Kalaas sanii achi isii meeti yoomii hojii haasawaa beekaa meeti nagartu. Hojii haasawaa beekaa namni si arkee fi miti telefoonaan hojii haasawaa naa si Sa jira. telefoona namni waliin bilbilaa haajaa adda addaa jira waan barbaadu waan adda addaa jira. Ilmi namaa bonummaa hojii deemuu hin danda'u. Takkaa kaman akkanaa hin jenne. Haa. Bareersiniiti wal faamaame. An khayatiti khalas an jiraadhu jiruma tanaa uffadhu. Laa laa An jiruma tanaa uffadhu dhiisi uffadhu jiruu tanuma haala sana dhiisi. Akkam jiruun fedhu Uffadhu ree ani isa malee jiraachuu. Khalaas karaa godhi fokku. Hin fedhu an jiraachuu. Bareedummaa dhalaan hin beeka garuu akkamitti akka Ani hin jiraadhu danda'a. Jaalalti tun akkamitti dhalatti moo'ii buuti samii gubbaa jaalalti. Jaalalti haa yaani akkuma nama tokkotti bis haa ni jiraame obboleetti dhalaa wajjin eegan Akka lakkee rifadhuufiituma jaaladhu khalaas ayyee Tayyib akka obbolummaatti wajjin haasa'u jira Akka obbolummaa wajjin haasa'utti miisiin dhugaa siite si jaalattee mi khalaas jaalaluma dhugaa san kan ni gamma. Jaalala dhugaa akkamitti ta'uu danda'a jaalala sobaan gartee wanti Duba obboleetti teenya ifajjeestu. Laa maaliif ifajjeesti ifajjeesuun akkamitti taati lubbuuti na jettee moo? Duba akkam taati ifajjeesti ree isii maraatudha Yaasmiin yoo amala sii beekte. Laa laa laa. Naa hojii jiraachuu jira naa isii beekame Sana ni bara namni tokko bara yoo gartee tara takka haa akkana akkanaallee waliin jee akka nama jaaladhu quba qabdi na fakkaata. Nama biraatiin jaalala nama jaaladhu qaba. Ammaan tana dhuftee ati nama birootiin jaaladhaa jettee natti himuu keetiif hin qaanfattu billaa alee. Mee haasawaa mee isin fixadhaa. Yoomii si dubbisee isiillee yoo qaanfatte mee natti himi mee guyyaa kanaatiin an jime gaafa kanaan akkana siin jee. An lubbuu sii dhabaa siin jaaladha jettee amma jaalalchi walii hojii haasawni walii An afaan kiyyaanee siin dhabaa lubbuu si dhabaa jee. Lubbuu sii dhabaa. Silaas jaalala baruu baatte sitti hin dubbadha. Waa'ee jaalalaa. La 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 la. Yoo nu bilbiltee hojii haasawin yaa ammaa funuun duraa qaba kaasa akkamii. Anna qabina khalaas anna qabina anna fadhu na qabina. Yaan illee dhuftee fi ayyaan. Na qabina. Eegaa hin jaama. Saa ayyaana na fiisii sana jidduu maal jiru bara Jaalala keessan jidduu dhukkuba qabdaa. Jaalala kan jidduu jira. Jaalalarraa na qabee isin ajjeesaa isa malee jettee kunoo maraatu jirti. Namni obbolummaa hojii haasawin obbolummaa hojii haasawin akkami nagaa fayyaa tayyib jaalala jaalala Inni ammoo obbolummaa malee waan takka waan biraa wajjin Wanni jiru takka hin jiru. Isiin ammoo isa maleedha. Ifajjeessa. Laa Isa malee jiraachuu jaalala duraan itti amanu isa jaalala na barsiise. yaa yaa. Akkami inni sin beekuu si jedhu jira. Ani wajjin Akkamitti hin beekne? Hojii haasawaa. Inni obbolummaa wajjin haasawu. Sin beeku naan ibsitu hin jiru bara. Haasoo haasoo innaa jeen garuu jaalala sun wajjin haasoo inni isiin. Waa'ee jaalalaa takkaatti haasiin beekan. Waa takka hin jiru. isaa fiddeet. Isaan na jaalata haa natti haasee isaan jaalata nan na naqee maaliif? Maal jeetii itti naqamee? Namni reetu badhanaan akkuma maqaa namaa buusti inni yoo hin jaalatin xiqqollee hundi. Dubartii jaalate wajji haasofte waa'ee jaalala. Wajjin haasoo hin gaafaan inni mafnaan bira dhufuus yaasiin biraan dhufan yaasiin wajjin unkaanus bira dhufuus gaafaan unkaanun bira dhufuusan wajjin taphadhee wajjin kofale malee takka waan inni gartee waa'ee jaalalaa isii akka obbolummaa Amma ati maali haa wanni kan si godhu? Ani isa malee jiraachuu hin danda'u fiin ajjeesu fadha. Mirga qabu ani tun isa malee jiraachuu hin danda'u. Khalaas ani bara ammaan tana eegaatis jaalala obbolummaa qabaattee amma kun obboleessa isa kan rahmata godhee fi dhugaadhaan jaaladhu hin jeen jaalala dhugatti haa jijjiirru hin jeen jaalala obbolummaa sana. Saah dhugaadha. jaalala dhugatti akkamitti jijjiiruu danda'a? Ifa jeessee duraa Laa fi ajjeesu Lubbuu namaa balleessuurra Namaan jaaladhuun qaba ree? Na? Namaan jaaladhuun qaba. Jaalala kan jaalala. Jaalallee Jaalallee keessa yoo isirra Laa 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 laa. namaan jaaladhu. Iddoo khalaas isin na qabnaadha. Eessatti keessa? Ifin ajjeesaan kee. Mana kiyya keessa siin jaani. Mana kiyya keessa bakka itti fannisanii jira siin jaani. Ani fadhu. Namni tokko bara dhaggeeffannu. Jaalala isaati ree. Maal siin jee, maal siin jee? Siin jaaladhaa lubbuu si baasaa naan jee silaanii jaalala na baruu baate waa'ee jaalalaa kana inni Maal si eessarra wal deemu? Mee maal Feesbuuka. Feesbuuka irra wal deemu. Feesbuuka irra siin jee. Feesbuukaa ta'e. Jaalala feesbuukaati haasan. Jaalalti feesbuukaa akkuma joojjoo Inni haati jira. Jira leesh leesh ammaa tan namni kun jira bari yoomiin soo jaasee. Leesh daliila jira bar akkanaaf inni hojjaa soyi. Aboo mucaan nama diraam dalagachuu dhufee mataa wareersan haa khalaas. An jaalala isaa fi fadhale. Jaalala isaa fedhee kan ifaddeessi. Khalaas nan qabna. Ifajjeessi. Nagin Maal isa? Gattee gattee. Eessa deemtee ifaddeessa? Gattee ifin Balakoonaa kiyya kana gubbatichi bahe. Achi bahiiti. Ifin ajjeesaa Garuu akka bakka gabaabduudha. Yoo jibaa gubbaa taate malee balakoonaa gubbaa. Amma sila anjamaa keeti anjama jirta sila keeda. Maal kan jamu jirtu ree? Leessi nan gamaa qaba. Akka jiin kaamus. Aboo mucaa namaa lubbuutti muraanii kalaas. Takkaa waan akkanaa kana miila irratti agartee ni beektan gaafa dhufe namaa hojii haasuu jiru ni Nama galla wallaahi. Akka obbolummaatti hojjetamanii jechuun ni jira bara silan jeeni jira. Dhugaa wal jaalanne naan kaa dhugumaa wal jaalattanii. Jaalattee akkuma samii gubbaa gabbuuti. Laa namni nama godha. Yaa Laa, obboleeyyan. kulani na beektaami. Mukaanusattis na beektaami. Adda akka namni hin jaaladha jeetti kijibee. Na jaalate jee dubbadhee. Duuba bari arana irraa lubbuudhaa bari isaan nakaatu jira. Niin arge feesbuuka isaa gizee hunda mashquula. Gizee hunda mashquula. Nee lamaan kaafne gizeen jeen lakki bar wahumaan diraamaan idit godhu jira maaliin godhu jira jeetu mana yaalaa xanna shechuu. Ana ammaa kana dhufee sin gaafadhe. Jiraajinu jiraa niin arga ijaan. Tini jiraajinu jira jiraajinutti hin jiru. Qaadhimaan qabaa amma tarsii beekuu jira. Naa kaatu jira numa tanaa. Namaan jaaladhu niin qabaree. Kaadhima qabsiin jaatamsi taate. Namaan jaaladhu niin qaba kaatii nutti hin jiraa dhugaatii hin jiraani. Noon kaanus dirree funjutu jirti. Akkana akkumaan dhufetti akkana Hayyee akkam amma kaa'amuu qofaa isaarra rakkoo jirtaa? Namaan jaaladhu hin qabu. Akkam goona ree bakka maa goona. Akkana Qaadhimii rajjeessaa. Sallee fannisnaa. Gallee fannisnoo qabsii goon. Yaana yaa isa. Nan dhugaan isin himamii kaanus Hayyee. wajjinii isin haasofne maqaa siitii sunoo akkuma deengaddaa isiniin maqaa na balleessuuf deemti malee waa takka Maqaa maali? Maraatu keessan kaa hodhaa. Maqaa maraattu maali? Sitti deebte sitti deebte sitti. Way maraattu maraattu. Piraankiidha. Piraankii. Anallee piraankii na godhan. Daawwattoota kayya hunda. Anallee piraankii moo? Isin alaa dhuftee mana hin jirtu. Biraakii isaan hundarra daree. Kan baasime addee mul'ate. Fayyise kaasitti. Piraanki. Maal taatee jirta? Yaan maal si dhagaame gisee? Piraanki piraanki hin fakkaatu piraanki kanaa. Way baatte. Ijillee nantii mana kafanii silaa akka. Jeela. Kamitti garuu akkas nama jette. Mataa irra jiru kume. Hollachuutti hin jira hollachuutti hin jiran. Garuu piraanki ni fakkaata mee dhugaa isin waan akkanaa kanaan piraanki jettanii ni yaaddanii yaaddanii. Laa misaala ammaan tana akkanumaan naa dhufte linnoo namaa nin jaaladha jeellee hin qabu. Oo galatoomii. Dhiifama wallaahi Samir keenya. Dhiifama. Anallee piraankii moo? Umma sirra naa qabu ta'eetiif akka beekte umma kaanus. Qabuu fedheeti. Waynu naa xiqqaa isa haa ikhrib beete. Adida. Kobraa hin ta'u. Eegeen akka nama nagiyaa ta'e irratti hin qaba jeetiin irra sii qabees maan hanqa duraa sana inni miskiina ta'ee bas amalli isaa ol ta'a natti ulfaatee bas irra sii qabu. Ni rifadhee yoo bargisee akkana waan akkanaa kana yeroo duraatti beeku kaamus. Dhiifama wallaahi. Bas waan ati jadiida taateef gartee waan haaree taateef. Mana keenya kana keessa biraankii dalagaa jee Hamidee. Hin yaadu inni misaalaaf namni biraankii Saadha kun yaani yeroo gabaabaa keessa fennee biraankiin kaawwan kaameraan dhokatee bakka takka taa'uuf abbaan biraankii irratti hojjetames quba hin qabneef yeroo namatti fudhatu amma qalbii takkaan biraa viidiyoo kee marra maqaa kee chaanaalli maal chaanaala kee maqaan maal isaa? Chaanaala kiyyamu. Saam. Saam. Saam M Saam Shooja. Saam Show. Saam Shoo. Saam Show dhaqaa subscribe like share godhaa fi asumaanuu. Anaafis guddisaa haa Diraama dalagneeti irra gallakkisnee share goonaaf chaanaala isaatis wal bartee innis nama haaree viidiyoo lama sadii keessatti argamee jiraan sa'a. Subscribe godhaaf asumaan dhiifama nuuf godhi. Wallaa dhiifama hedduu si gaafanna. Linnoo hedduu si dogongorree jirra. Ati faan kaasii dhiifama godhaaf. Yaada haa ati ni yaadde Yaasmiin na jaalatteettillee yaadde. Laa laa waan akkamatti gisee haasawtu jedhan takka safaa xanan fakkaatee mukaanus garuu anni nama naanan waan isin jettu akkuma kanaa gisee naan jettu saddaquun dadhabee akkamitti akkas tahaa Ayiwaa amma tana dhiifama na godhe. neefama hasaadiidha garuu ani Narraa ni yeroo kafalatta? duraatiif inshaallah siifin Narraa kafalachuuf moo? siifin qabama. Oh my gosh. Yuutuubni haariyaa siifin qaba rakkoon qaba. Ta akkasitti daawwattoota keenya egaa akkuma agartanii kunoo inninis rifatee waan jiruufi dhiifama gaafadhe dhiifama nu godhe naafis godhe Dhibbaan irraa bu'ee inninis kutee jira ta akkasii daawwattoota keenya hanga biraankii birootti wal agarruutti ma'assalaama isiniin jedha.